Manutan. Kotu masuk ke dagan, masuk ke dagan. Egaa kabajamtoota hordoftoota chaanalii Dhombir Production guyyaa har'aa maatii Dhombir Production wajjin ta'uudhaan tapha gabaabaa kan Jihaad Idriisiin qophaa'e asitti isiniif dhiyeessinee jirra. Nu duuka bu'aan affeerra keenya. Gara taphicha kanaa kan nutti himu Jihaadiin taa'achaa. Galatooma jecha kun warri taphata kana taphatu isaan lamaanii garee Dhombir keessatti warra viidiyoo edit godhu isaanii jecha har'a tapha kana jara lamaan jidduutti ka geggeeffamu. Taphicha hin dhageenye jara qaralleetti hin himne asumaan dhageessan. Kaamera moo'attee jecha. Snaabanii. Banuu dadhabde. Rabbi laaftumaan nuuf falchii. Wallahi. Laaftuma wallahi. Bazoi ani daanyaa dhabni. Malee ani adabamu jecha. Na dabamtu. Dhuga. Dhugaatiif taate awwaala dhuge. Awwaala dhuge. Alaalee. Walqitaan. Kan gootan beekan. Walqixa waliin tarre. Kiyyatar kan idda bareedu. Burcuqqoo jalli koo gaadhaa agartee miti? Ayya. Bishaan kana tara taraatti buusanii abbaan dura irraan ganna qeechaa guutee hin qaxxaamu. Hin adabamaa jecha. Jecha? Inni buqqisee asiin naqa. Ayyee. Innillee kanaan naqa. Tol. Akkasumatti tara taraatti Abbaa dura gajjiisee naqa. Abbaa dura guutee irraan gajjiisee. Ayyee. Andaanyaa isin ilaala. Adabbii namootiyyuu waan ulfaatu miti beekani. Isinii dhiqaa godhi. Waan isinii dhiqaa. Bishaan magannaa isa waliin duwida. Inni hin jaalladhu. Burcuqqoon kunniin lamaa walqixa. Kunillee agasii namni Maa kaameraa dura jirraa mire. jaar karaa godhu. Miskin qaaraa soffiti. Ani qaaraa hin jaalladhu. Akka ashannafamullee hin beekaa gubatumaan nyaate malee. Lamaanuu Qaaraa lama jira. abbaan jiruutiin Bishaan kunniin lamaan walqixa buusame. Awwaaluma na nyaata. Egaa asitti buusamee booda faamiin asitti hin buusaa, faadilleen asitti hin buusaa, abbaa dura irraa fixe qaaraa kana nyaata jecha adabbii qaba. Carraan isin qabdan akkan godhudha suutatti buustanii yeroo kudhanillee marsaa kudhanillee isin raga'u suutatti buusuu laachaa. Ani awwaaluma nyaata yoo. lakkoofsa kamii fi abbaa dura eegalu. Tokkoof lama keessaa yaamaas lama. Tokko. Lama argattee hirtaa ka argattee nyaataa qaarama lamaan kanneen qabeen. Jalqabi itti buuseeti. Kanatti buusa? Eh. Kaasirraa bu'ee homaan ta'u kaachise malee. Buuseeti. Jigarta. Waa miti wallahi. Buusi dafi gaafami. Kamiin kaisaatti. Kanatti. Waan dina kaa. Nyaachuu barbaadee ji'a. Moroonoo nu mul'ata jara seenna. Itti fixee adeemni akkatti waan dhumatee mirgata. Amsaan kofi. Taphni nuu galee fi qoy. Galee fi jira. Abbaa dura raanjisetu mo'atamaa jechuudha. Kalaa'ee jira keessa. Yaali mimmaa gadde. Isiniif jecha bu'ee kana mati. Carraan ati qabdu faati. Akka gootee guutuu jalqaba fi jalaa gattee jirati. Faamiin mo'achuu deemarra. Naqi. Buusi kaa. Ammaan jisa. Sooftiin kun jiidhee naaniin qaaraa nyaattan. Abbaan irraan gajjiisite sun. Lafee kiyya safarii nyaatte. Jalqaba maa nyaatuuf hin akkasii dafetti naqaa. Hin fixa lamaanuu bishaan itti dhuydee fixa. Lamaanuu. Wallaan takka qaaraa nyaadhee. Kabraa yoo jiraatu kabraallee fi dabalee. Hin beeku kun hawwii wayita walii waanyaan. Mi jalaan na tuqaa jira. Kaa hin jeeqin kaatii eegi. Abbaa murtiitti miti. Suutallee gadi naquusi.
Qaaraan jecha. Kan qabu dura. Koko. Nyaachuun duratti akkamitti akka nyaatuu fi maal akka godhu jaan nutti Kanuma qabatee bishaanuma irraan ganna qesan itti dhugaa nyaata. mooyamee jiracha. Mooyamtee waan jirtuuf carraan itti qabdu Qaaraan nyaadha. kanneen lamaanuu nyaachuudha bishaan itti guuttatte san unatte. Qaaraan nyaadha. Bishaan sanii miti kan itti dhuydu san itti dhuydu. Dhiqameera. Dhiqameera jalqaba dhiqame. Egaa nyaadhu kaala lafiti. Eegal. Daf addaan hin kukkutin. Gubee gubuu baate Asirra kaa'e kaan. dafi. Kaati nyaattuuf nu gubaa jira. Bishaan wayii itti dhugan barnaa gubaayyuu. Fuudhi kabuuste san fuudhi. Fuudhi itti geessi. Hin qaladin gaafa naata itti geessi fuudhi itti. Wallahi hin jeeqin. Kabraa dabamta. Kabraa bakka sii buusa. Kabraa bakka sii buusa. Kabraa dabamta yoo si gubaa raatee. Wallahi kabraa bakka sii buusa. Carraan ati qabdu giddibaa nyaachuudha. Koko yaa nyaatu kun. Ganni. Gubattee gubachuu baattee nyaachuudha. Lafa hin buusin. Qoy faamilii. Wallahi lafa hin buusin kama dhugumaati. Kama dhugumaati. Bishaan kana si facaasna lafaa buustee. Jaalatillee san qopheessa bishaan si facaasna lafaa buustee. Ofii moo yamtee nyaadhu waan jekkee Nyaanna seeni funyaan seeni. bakka barbaade isaa Bishaan ganna qesii beekame. ofii keetii moo yamtee bishaan si facaasna kanu waan naattee naani. Dafi kaa. Dafi. Kaanu seeraan nyaanne yaa Kattaan dhabee jira. Kaanu seeraan nyaanne. Tokko bicha lafa bu'ee wannaati. Dafi itti geessaa. Aboo nyaadhu kaa. Wallahi kana sirratti illee jiidhaa galta. Jiidhaa galta bishaan sirra gaffinne. Bishaan naan dabaltanii mi'aawi. Bishaan sii dabalama rakkoon qabu qaaraa nyaachuudha carraan ati qabdu. Ofii keetii moo yamtee mi? Akkana qabadhu as ol baasii qabadhu harkaa. Akkasii qabataa nyaadhu. Gadi hin deebisine as jala. Yoon isaan nyaatiin bareedaa yoo ati. Qaaraan nama fe'amana maana mul'isa. Dafi. Gubatteen arginii daftee akkasitti bishaan itti gannayte. Siyafa. Ganaadha. Haganatu afaa fi lama ganaadha hin nyaanne. Gurraa yaa'e. Aari. Heloo itti geessi. Bishaan itti aanaa inni baqa. Dafi koo nyaata jira. Wayyoo! Bishaan tirki. Goobas. Coomana kamtu nama gubattee bittee qarati. Qammastee bitte. Qammastee bittee. Bareeda laalee. Facaasa moo fullee. Jara kanaan itti hima. Innuman. Jala kan itu. Fit. Egaa kabajamtoota kenna. Qaaraa nyaatee bu'ee qaaraa firii lama nyaatee bu'eera. Anuun si jala bu'ee. Hin gubanne nu gubataa jira kana ola. Hin beeytani simmartuu osoo qaaraa bakka isaa kana buutanii simmartii keessanuu nyaattanii maaltu akkasii dhagamuun beeytanii guyyaa har'aa tapha jara lamaan editaroota Gombir lamaan jidduutti taphni chaalenjiin gaggeeffamee taphatanii kan moo'ate faamii ture kan moo'e ammootu kan moo'e faamii ture kan moo'atame faadii ture bishaan burcuqqoo tokkoo fi qaaraa lama nyaate akkatti inni gubate argaa jirtanii maaltu akkasi dhagahame meesuma nutti hime kootu maaltu akkasi dhagahame tare mee qoy burcuqqoo inni keessaa dhuge san keessaa dhuge Biqiltuu namaan diigi. burcuqqoo nama qaqaaraatii miti kootu faadii kootu maaltu akkasi dhagahame nutti hime nutti iyyuu waan guddaa dhagahame kun nutti hime Hin gubadhe. kootu maaltu akkasi dhagahame taa'e nutti hime taa'e deebi'e nutti hime maal akkam nama godha Osoo akkana ta'anii beekteen injifattaa misila. akkana buusuu dhiiste akkana gooteer Akka hin seene waan birciqoo takka irra dalagu.